haayilaandiitti kana fiddee dhuftee saawwi koo dhiiga baatii jettee yeroo dubbattu maal asiin jedhe kaleessan? Aannan qulqulluu fiddee dhuftaa naan jettan. Meesa kana godhu Waaqayyoof galata guddaa dhiyeessaa. Cap godhaa gooftaadhaaf galateeffadhaa. Eshi dhaabadhu. Obboleettii kana Waaqayyoo asitti agartaniitu gaaffii bara baay'ee hidhaa bara baay'ee sitti Waaqayyoo irraa hiikee fayyina guddaa lafa kanatti Waaqayyoo laatee fi isuma kanarraa kan ka'e isaan akkas jedhu wanti isin agartan kun aannan qabatanii dhufanii sa'aatti baasee elmuudhaa gaafan jedhu sa'a gaafan elmuu dhiiguman elmee manatti galfadhee dhiigaan elmee ture dhiiga sana keessaa haayilaanditti naqee dhiiga sana qabadhee toon dhufee gaafan dhufu nama Waaqayyoo naaf kadhatanii isa kana horii kee irratti kan darbatame eegee horii kee kan tuqetu jira innatti dubbatanii hin cabaa sa'a kee nagaatti elmattee fiddaa boru dhugamamsa fiddee dhuftanaan jedhanii kaleessa dhiiga qabadhe. Aannan qulqulluu. Amma horii. Qulqulluudhuma fidee dhufe. Kaleessa dhiiga fideen dhufee Waaqayyoon naa kadhatanii har'a kunoo aannan nagaa fideen dhufee Waaqayyoon na galateeffadhaa jiru. Waaqayyoof galata guddaa. Hey! Eeyoota mana. Isa seexanni booresse Waaqayyo sirreesse. Isa seexanni sirkatti booresse Waaqayyo caalaalchiise. Aannan haayilaandii tokkicha dhiiga duwwaa fiddee dhufte. Galiitii bishaan kana sa'a kee obaasii boru ganama fiddee dhufta qulqulluu fiddee dhuftaa jettanii. Seemee al tokko ulfina Waaqayyoof jecha miillaan dhaabannee galateeffannu. Ulfina Waaqayyoof jecha. Kibiri gabbaan. Kaleessa haayilaandiitti kana fiddee dhuftee saawwi koo dhiiga baatii jettee yeroo dubbattu kana baattee dhufteeti. Amma garuu Waaqayyoo hafuura hamaa sana irraa rukutee Amiin jedhaa. Hafuura mooraa irraa rukutee mee maqaa Yesuusiin jedhaa. Hafuurri mooraa narratti hojjetu jedhaa. Duraa kaleessa dhiiga kana fidde. Dhiigan fidee. Har'a hoo. Aannan. Maal asiin jedhe kaleessan? Aannan qulqulluu fiddee dhuftaa naan jettan. Yoo erguma si galtee elmite? Idduma na si galee mucha shii dhiqeen dudda shii irrattis naqee innaan baaste bishaan immoo atalaatti naqee tanoo baasee jala taa'ee naan elmuu sa'aani faranjiidha baallii walakkaa aannan qulqulluu kanan jalaa fuudhee too ka'e. Harka ol kaasaa gaa isa eebba keessan booressu rukuteera. Mee maqaa Yesuusiin rukutameera jedhaa. Waaqayyoof galateeffadhaa. Seetu jira